Sadi barreeffattanii miti yeroon duraa tokkoffaan wahiya maafi ma'luum jette Ismuddiin Muhammad hin beeku jettee dhageeffadhu si fayyada. Tayyib, yeroon abbaan warraa haadha manaa gadi dhiisuun akka shari'aa islaamaatti dhooggamu, osoo ittillee aare, osoo isiillee jibbe, yeroon inni isii gadi dhiisuu hin dandeenye osoo laguun isirra jirtu, Talaaqul haa'id ka jedhan kana jechuun, osoo laguun dhiini ji'aan dhufu kuni isirra jiru yookaan ka biyya gariitti daraaraa jedhamu kun osoo isirra jiru, abbaan warraa haadha manaatiin si xalaaqe jechuun haraama, dhooggaadha. Fuulduree Rabbiitti itti gaafatamaa jechuudha. Qabattanii takka itti barreeffattee, abbaan warraa haadha manaa osoo laguun irra jiru, laguun ji'aa irra jiru, dhiini ji'aan itti dhufu kuni, addawra shahriyyaa inni jedhamu kun osoo irra jiru, abbaan warraa jaartii gadi dhiisuun dhooggaadha, hin tahuu jechuu. Takka jedhii qabadhu. La hawla wala yaa akhi, Allah yahdiika. Block si godha koo isi booda kaila waan hin taane komantii jala barreessite san block si godha. Waa inni jedhe ani hin dubbisullee, garuu jecha yaanii akkasuma nama gammachiisuu miti. Osoo laguun ji'aa irra jiru haadha manaa abbaan warraa gadi dhiisuun hin tahuu, takka jedhaa qabadha. Lammaffaa, yeroon abbaan warraa jaartii isaa gadi dhiisuun dhooggaadha yookaan fuulduree Rabbiitti itti gaafatamu, fi xuhrin jaama'ahaa fi, osoo wal dhabbiin fedhellee jidduu keessanitti ka argamu taate, haadha manaa tee laguu ofirraa hin qabdu, dhiini ji'aan itti dhufu kun dhiigarraa qulqulluu jirti, osoo isiin dhiiga kanarraa qulqulluu jirtu yoo waliin karaftu taate. Isinii galaa miti? Waliin yoo karaftu taate, wal qunnamtii yoo ka gootan taate, abbaan warraa haadha manaa yeroo sanitti gadi dhiisuun hin dandahamu. Haga ganaa ji'a itti aanutti laguun itti dhuftee san booda yoo gad dhiise malee, haadha manaa laguun irraa dhaabate. Eega laguun irraa dhaabateetiniin jedhe isii wajjin yoo ka rafu taate, isinii galaa miti? Isii wajjin deebi'ee yoo ka rafu taate, haadha manaa isaa san nikaaha irraa buusuun dhooggaadha, haraama, fuulduree Rabbiitti itti gaafatamaa jechuu. Ammas inni lammaffaa isa kana qabattanii miti? Ka awwalaa osoo laguun irra jiru haadha manaa gadi dhiisuun hin tahuu jenne, dhiini ji'aa jechuu. Lammaffaan haadha manaa ka laguun irra hin jirre, osoo laguun isirra hin jirre isii wajjiin rafee nikaaha irraa buusuun eegasii hin tahuu jenne, haga laguun ganaa itti dhuftutti. Fakkeenya isinii godha. Fakkeenyaaf jaarsaa jaartiidha, ijaazaa baatee guyyaa 2-3 waliin oolanii, walumaan bashannanaa oolanii, walumaan illee akka gaarii rafanii mana dalagaatti deebite. Beeytanii, biyya Arabaa kanatti heddumminaan yeroo rakkinni argamu jaarsaaf jaartii wayita wal bira geette baay'ee wal hin dhaban. Gaafa dhuftee achii isa biraa deemte balaan bu'a. Deemtee guyyaa 2-3 gaafa dalagaa deemterraa khalaas qaata wal abaaruu fi biloo wal godhuudhaa, wal arrabsuu, ciqiciqiin guddaa wayita san argamaa jechuudha. Isinii galee? Kanaaf haadha manaa akkasitti isii ijaazaa baatee guyyaa 2-3 waliin rafee yoo isiin dalagatti deebite, eeganaa wal dhabanii bilbilaan gadi si dhiise, ani gadi si dhiise yoo jedheen hin ta'u, xallaqtuki yoo jedheen hin ta'u jecha. Maaliif? Dheengadduma waliin rafee, dheengadduma waliin ciisee, har'a gadi si dhiise jechuuniin dhoggaadha, hin tahuu jechuu. Maaliif? Fi xuhrin jaama'ahaa fiihi, wayta isiin lagurraa qulqulluu jirtu waan isii wajjin rafeef nikaahni sun hin argamuu jechuu. Isinii galee waan nama jedhaa jiru kun? Ham amiir amma akkanaa kun rakkataadhaan fuune bara amma akkanaa amma kolfo kun ilaala, amma hin fuune. Allah yuzawwijaka ya akhi, Allah yuzawwijaka, qul amiin. Isinii galee? Yoo isinii galee mee like godhaati, ka sadaffaatti isinii tara. Sheeka hin beeytu akka itti jarri itti wal dhabanii. Maal, Oromoodhaa miti? Waliin jirra, akkamitti wal laalla? Maal jechuu? Muuxannoo qabna, digirii qabna. Isinii galee? Isinii galee mi? Barreeffadhu, si fayyada. Sadaffaan ka abbaan warraa haadha manaa isaa, jaartii isaa itti gadi dhiisuu hin dandeenneen, karaan inni ittiin gadi dhiisuu hin dandeenye, ammas ka Rabbi haraama isarratti godhe, waytuma isii gadi dhiisu san, wayta jaartii gadi dhiisu san, xallaqtuki yeroo sadi jechuun, xallaqtuki, xallaqtuki yeroo sadi, sadiin Rabbi qabuun gad si dhiise, ani gadi si dhiise, ani gadi si dhiise, ani gadi si dhiise jedhee yeroo sadi walirra dhaabee itti fayyadamuun hin tahuu jechuu. Wayta gadi dhiisullee abbaan warraa haadha manaa isaa yeroo takkitti ani gadi si dhiise, طلقتك afaan Arabaatiin yoo taate, yeroo sadi walirra qabee jechuun haraama jedhan. Hin ta'u, fuulduree Rabbiitti itti gaafachiisaa jechuudha. Maaliif? Wayta takkitti awwalaa gadi dhiise san, fakkeenya wayta takkitti amma jaartiin طلقتك ani gadi si dhiise yoo jetteen, gadhiifamte, isiin gadhiifamteetiin hin jirti. Lammaffaa fi sadaffaan ati boodaan fiddu suni bu'aa wahii takkallee hin qabdu jecha. فمثلا akka isinii galuuf, fakkeenyaaf namni tokko nama si jalaa dheesse tokko, waa si godhee si jalaa baqate tokko, waytuma inni baqate san, takkittii inni baqate si jalaa baqatee tare saniin yoo qabde, yoo qabdeetiin hin jette, takka jedhamaa mitiire? Yoo inni ammallee lamuu asii si harkaa baqatee ammallee ariitee qabde, lama jedhama malee, takkittima inni baqate saniin ati ariitee dhiiftee si harkaa bahee walitti hin laakkawamu. Qabdee gadi dhiisuu, qabdee gadi dhiisuu, akkasitti herregachuu dandeetta jechuudha. Kanaaf wayta haadha manaa gadi dhiiftu yeroo takkittii qofti hin gaya. طلقتك yoo jette, ciddaa takkittii saniituu hin fixanne isii waan taateef, ganaa rajacaa gootee si deeffadhe jetteeni, san booda ammallee yoo ka wal dhabbiin argamu taate haala saniin gadi dhiifta. Isinii galee? Amma laal ka isin barreeffadhaa isinii jedhe. Dubartii osoo laguun ji'aa irra jiru gadi dhiisuun hin ta'u takka. Isii laguun irra hin jirre wal qunnamtii gootee waliin raftee gadi dhiisuun hin ta'u lama. Sadaffaan ammootu wayta gadi dhiiftu sanillee yeroo sadi walirra qabdee bakkuma takkatti طلقتك takka, طلقتك lama, طلقتك sadi, sadiin Rabbi qabuun gasi dhiisee fe'adhuu deemi jechuuniin akkasittillee hin ta'uu jechuudha. بارك الله فيكم. Isinii galee? طيب, akkanatti yoo gadi dhiisan hoo dubartii haraama jechuu. Akkanatti gadi dhiisuun haraama, fuulduree Rabbiitti nama gaafachiisa. Xalaaqni akkanaa kun xalaaqa bidcii ka jedhan san isa sani hin ta'u jechuu. Garuu namtichi haadha manaa isaa osoo laguun irra jiru yoo gadhiise, yookaan wal dhabanii eeguma qunnamtii godheetiin hin jedhe, isii wajjin rafeetiin hin jedhe yoo ka gadhiisu taate, xalaaqni sun hin argamamu hin argamu ka jedhu kanarratti ulamaa'iin Islaamaa qajeelatti irraa haasawanii, caalaan jechuudha. Warri hin argama jedhullee hin jira, xalaaquma bidcii ta'uu wajjin. Warri hin argamu jedhullee ni jira. Hin argamu jechuu kanatu irra bareeda. Hin argamu, xalaaqni sun hin argamu. Namtichi osoo dubartii osoo laguun irra jiru yoo gasi dhiise jedheen, homa takkatti hin laakkawamu. Isii ammallee laguun irra hin jirre waliin rafee yoo ka gasi dhiise jedhuun illee taate, homattuu hin laakkawamuu jedhan. Isinii galaami? Akkas مع خلاف بين العلماء akkasitti naa qabattan. Yeroon dubartii gadi dhiisuun tahu hoo yeroo kaminni? Abbaan warraa tokko irraa fayyadamtanii dhageeffadha. Yeroo dubartii gadi dhiisuun tahu yeroo kaminni? Dubartii osoo isiin ulfa qabdu gadi dhiisuun taha moo hin ta'u? Mee namni barreessan komantii jalatti, osoo dubartii takka osoo isiin daa'ima garaa qabdu gadi dhiisuun ni taha moo hin tahu? Afaan Oromootiin ni tahe maan or ka jedhu kun afaan Oromootiin qajeelatti ta'a. Afaan Oromootiin gadi si dhiisennaan خلاص sanuma dubbiin. Dubartii osoo isiin ulfa garaa qabdu gadi dhiisuun ni taha moo hin ta'u? Kaalid Rashaad, qabadhu tanallee, si fayyadii, qabadhu, barreeffadhu. Dubartii akka shari'aa Islaamaatti yeroon isiin gadi dhiisuun ta'u, yeroon ati xalaaquu shari'aan Islaamaa karaa sii goote yeroo kaminni? Isii lagurraa qullaa taate, dhiiga dhiini ji'aa eega isirraa dhaabate, haydiin, osoo isii wajjiin hin rafin yoo ka gadhiiftu taate haadha manaa teessan, si galaami, yoo ka gadhiiftu taate, xalaaqni wayta sanii xalaaqa sirriidhaa, gadi dhiifamteetiin jirtii jechuu. Yeroon gadi dhiisuun ta'u isii dhiini irraa dhaabate osoo waliin hin rafin, osoo qunnamtii isii hin godhin yoo ka gadhiiftu taate, xalaaqni suni sirriidha. Inni lammaffaa xalaaqa osoo isiin ulfa garaa qabdu. Amma kana namni hedduu kan sheekotaatu ka keessatti dogongoru, dubartii takka osoo isiin ulfa garaa qabdu gadi dhiisuun hin ta'uu jechatti beeka, akkasi fudhataa. Dubartii takka osoo isiin ulfa garaa qabdu gadi dhiisuun hin ta'u jecha fudhata, akkasii miti. Dubartii takka osoo isiin daa'ima garaa qabdu gadi dhiisuun yeroo saniiyyu, yeroo maan isiin itti gadi dhiifamtu yeroo sanii jechuu, yeroo ulfa garaa qabdu sani. Rasuulli keenya صلوات ربي وسلامه عليه Abdullah bin Umarin طلقها طاهرا أو حاملا jedhanii, yookaan isii dhiigarraa qulqulluu taate yookaan osoo isiin ulfa garaa qabdu gadi dhiisii jedhaniin jechuun. Kanaaf wanni amma ati barattee deemtu asii maa inni? Dubartii osoo isiin ulfa garaa qabdu, daa'ima garaa qabdu gadi dhiisuun ni tahaa dhibbaan dhibbatti jettee laayikii kenniteefii bira tarta. Sii galee? Akkasuma laguun irraa yoo dhaabate, wayta laguun irraa dhaabate sanitti osoo isii wajjiin hin rafiin gadi dhiisuun sirriidha jetteetiniin ammootu fudhatta jecha. Akkasumaa tahuu wajjiin abbaa fi haati manaa akka nu amma itti jirru kana osoo hin taane, wallaahi, akka xiqqaa fi guddaan keenya itti wal xiqqeessinu kana osoo hin taane, shari'aan wayta Rabbi wajjaan bahuu karaa sitti godhee wajjaan baana jechaa murteessitan, atillee mana isii harkaa fudhattee, qabeenya isii harkaa fudhattee, isii saamtee xiqqeessitee akkasitti ofirraa akka hin ariinee jedha. ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف. Homa isiin duraan si biraa qabdu san maleeyyuu qabeenyuma keetirraa kenniteefi, waan isii barbaachisaa gooteefi, qabeenya yoo qabaatte manayyuu kenniteefi, yoo sayyaaraa qabaatte makiinaayyuu kenniteefi, tola itti ooltee gammachuudhaan akkasitti ammootu ofirraa qajeelchita. Tola itti ooluu qabda jecha. Dirqama Rabbi sirra kaayee osoo hin taane, toluma Rabbiiyyuu itti ooluu qabdaa siin jedha Rabbi. Ammallee waytuma gadhiiftu kanaa mana isii keessaa hin baasin jedha haga isiin achitti ciddaa fixattutti. لا تخرجوهن من بيوتهن jedha, manaa gadin ari'in. Yeroo ammaa osoo gadin dhiisin gaafa wal dhaban irraa manaa baqatti. Gaafa gadi si dhiisa jedheen irraa isii fi inni diina, wal ajjeesuuf wal soqan jecha. Salaamni jidduu jaraatti hin jiru, waliin hin haasawan, maatiin lamaan akkanatti wal eeggata wal ajjeesuudhaaf. Haala kanaan adeemama yeroo ammaa kana. Garuu akka shari'aa Islaamaatti wajjaan eega baataniitiin hin jettan, atillee waan qabdu tola itti ooli, isiin illee waan qabdu tola sitti haa ooltu, akkasitti wajjaan galaa jedha jechuudha. Akkas. طيب, ammas sagalee hin dhageessisu jedhee wanni maan isinii deebisaatinii jira. Gaafii namni yeroo hedduu WhatsApp irratti deebisee irraa fayyadamtanii fi namni tokko wayita aaree aariidhaan haadha manaa yoo gassi dhiise jedheen, jaartii isaa jechuudha. إذا طلق زوجته وهو غضبان, aariidhaan jaartii isaa aarsitee, mataa isa nyaattee, maammadoo sammuu isa kortee gadi si dhiise yoo jedheen, jaartiidhaan akkam ta'a? Kun akkamitti ilaallama? Daa'imni sunoo ka'ee nuti kam inni daa'im halaalaan wal fuudhanii miti, daa'imni kama namticha argateeti kam moo? Yoo daa'ima zinaa taate dhageeffadhu, ganaa itti dhufaati. Abbaan warraa tokko jaartii haadha manaa isaa aariin dallansuudhaan yoo ka gadhiisu taate akkam ta'e? Dallansuudhaan haadha manaa yoo ka gadhiisu taate, dhageeffadhu kanallee. Wayita mara wal lola jaarsaaf jaarti jechuun nama wayiitu maal jedhe, natti illeen aarinaati, dhiifama guddaa isin gaafadha. Dubartiin tuni amalli jaraa cimaadha. Faaxee amalli jaraa cimaadha. Garuu qalbii laafti. Uuma irratti ra'afa irratti uumamtee jedhan. Maal jedhe? Sheeticha qajeelatti mataa nyaatte na fakkaata. Wallaahi jedhe, wallaahi alcaziim, dubartiin jedha, inni tama ofirraa laalee jedha beeka. Dubartii wayita jennu أمهات المؤمنين jiraa mitiire? Dubartiin nama ka bifa akkanatti qabu, bifa namaa ka qabu, xilaata kee ka si ajjeesuuf si bira taa'u waan akkasii. An akka inni jedhe sanitti hin jenne beektanii, natti rifattanii fi wallaahi natti rifattanii irraa gabaabse. Bakka akka inni jedhe sanitti hin jenne. Nama suuraa qabu ka akkanatti ati ilaaltu, ka ofii si nyaatuuf sitti deemu, ka akkasii santu mana keessa taa'aa jedhe. Suni ka inni irraa jedhu dubartii ma'azaa isa goote irraa malee, dubartiin ta Muslimaa, ta Rabbitti amante, ta abbaa manaa ofii kabajjee, fira isaa kabajjee, inni illee isii kabajee jannata waliin seenan takkaa lamaa mitire. San akkasitti fudhadha, san akkasitti fudhadha. Isan aarsiti na fakkaata. Maaliif laa tashkuru? Waan inni godhu keessatti mana itti ijaaree, lafa itti bitee, kaan itti bitee, kaan itti bitee, booda maal irratti wal dhaban? Kaasil irratti wal dhaban. Kaaslii takkittii saniif waan inni godheef san guutuu gadi liqimsite. Aboo kana ka Rabbi ka akkam natti qabe, kuma takka namaan godhu jedhe. Osoo haga sitti heerume, osoo shayxaanatti heerume jettee ni daarte. Haga sitti heerumaan haga si walitti dabalame, osoo shayxaanatti heerume isaan walitti dabalame jennaaniin, obboleettii tiyya, akka shari'aa Islaamaatti obboleessi obboleettii fuudhuun haraama. Obboleessi obboleettii fuudhuun haraama. Atuu obboleettii shayxaanaatii ta mana na jirtu shayxaana kamitti heerumtaa jedheen, isin wal fuudhuun hin ta'u iyyuu, haraama walirratti rakkateetii beek. Saniif ka jenne, abbaan warraa dallansuudhaan aarii keessa galee haadha manaa yoo ka gadi dhiisu taate, jaartii yoo ka gadi dhiisu taate, nikaahni suni hin bu'a moo hin bu'u? Maal jette nama kanarratti? La la la, dhugaadha wallaahi. Sheeka, dubbiin isin jettan dhugaadha jette. Allah Allah, aboo Rabbi si haa laaffisu. الله يستر عليك يا. Allah yassir aleeka wa yunawwir aleek. Rabbi si haa laafisu. Dhugaadha, itti mataa dhukkubsitee yoo namana. Abbaan warraa tokko haadha manaa jaartii aariidhaan gadi si dhiise yoo jedheen jedhan. إذا ما يعي ما يقول, waan jedhuu fi waan dubbatu yoo hin beekin, wayta isii walitti aare san, jaartii wayta walitti aare waan dubbatuu fi waan haasawu yoo hin beekin, xalaaqni sun hin bu'u jedhan. Osoo yeroo dhibballee wayta aare san gadi si dhiise, gadi si dhiise, asii badi, meeshaa guurradhu, warra keetitti badi, duraanuu Rabbitu sitti na qabee si wajjiin rakkataatiniin jira, akka gaafa si fuudhee irraa hiriyaa kiyyaa gadi deebi'eetiniin jedhee balaan natti bu'e, badi asii meeshaa kee guurradhu yoo jedheen, hin badaa. Maarree isinillee maarree hin badaa, maarree anuu eega sitti heerumee hiriyaa tiyyaa gadi tahee yaradhe, waan tahu wallaale, hiriyyaan tiyyarra akkamitti jirti, balaa itti buufti isiin illee. Inni illee wayta san aarii keessa galee ani gadi si dhiise, gadi si dhiise, gadi si dhiise yoo jedheen, aarii keessa raa miti, waan jedhu yoo kan beeyne taate, aarii san keessatti nikaahni suni abadan hin bu'u jedhan. Namtichi sun akka nama maraattuuti, akka nama sammuu hin qabneeti. Akkuma beekamu namni hedduun keessa mumkin namni amala akkasii qabdan jirtume, nama wayta aaru waan dubbatuu fi waan haasawuu fi waan dalagu hin beeynetu jira. Ganaa sa'aa 1, sa'aa 2, 3 taa'ee irraa galu jechuudha. Kahuma takka waan dalaguuf waan dubbatu hin beekne. Osoo si ajjeese illee wayita sanitti quba hin qabne. Maammadoon akkanaa badaan kuni ka wayita aare of quba hin qabne kuni haadha manaa isaatiin gadi si dhiise ani yoo jedheen, yoo ka isii xalaaqu taate, xalaaqni suni hin argamuu jedhan. Jaartima isaati jechuun isiin jaartima isaatii jechuudha karaa gabaabaadhaan. Yoo ammootu wayita isii gadhiisu san ima beekaa, xiqqishuma wal dhabaniitiin hin jennaaniin, asii maaluma wayita mara mataa natti dhaabde, halkanii guyyaan isima karadhaa, isima jala boo, abbo durbi tokko jala sagaltu jira, aboo deem gasi dhiise yoo ka jedhuun taate, dhibbaan dhibbatti waan jedhu kana ni beeka, aarii guddaallee hin qabu, yoo ka akkas jedhu taate, kuni gaafana ni argamaa jedhan. Kuni gaafana ni argamaa, xalaayini ni bu'aa jechu, irraa bu'a isiisan xalaayini. Yoo jeddu galeessa tahe hoo, wayta gasi dhiise jedhuun kana haadha manaatiin aarii keessa jira, aariin isaatun ufillee hin wallaalchifne, garuu qajeelatti aaree jira, akkaan isa aarsite, isa gubdee.